baay'een natti dhagahame na wajjin awwaalamuun qabu yaada jedhuun waan baay'ee jira kitaaba keessatti dagarta. Yeroo suman eeguu tarii anaaf karaan gabaabachuu danda'a ture. Osoo hin dubbisee jiraadhe wanni hin gaabbu hin jiru. Yeroo san mana san keessaa lubbuun nan bara jedhee yaadaan turre. Seenaan hin barraayin inni irraanfatama beekta. Dogongore sirreessa. Ciidhaan baasaa ture. Booda harkaan hin barreessaa ture. San booda. Hello Jawar. Yes. Attam nagaa. Nagaa kam? Nagaa baga gammadde baga kitaaba qopheeffattee juufan. Galatoom. Maal ergaan ijoo kitaaba kanaa? Yaadannoodha isa memoir jechuun dhaloota kiyyarraa kaasee imala jireenya kiyyaa akkasumas imala qabsoo qeerroo irratti waan yaadadhu waan ta'aa ture waan hojjetamaa ture akkasumas bara ce'umsaa keessas waan ta'aa ture kan inni mana hidhaatti barreessin amma qopheessee baase mata dureen isaa akkuma jettu hin gaabbuedha. Mata dureen xiqqaa isaa immoo yaadannoo imala jireenya kiyyaatii fi qabsoo qeerroo Oromoo yaa. Akkuma mata dureen irraa agartutti dhaloota kiyyarraa kaasee haalota siyaasaa, hawaasummaa, dinagdeen an keessatti guddadde ka boodarra ilaalchaan qabaadhe irratti dhiibbaa godhataa turan. Akkasumas imala barnootaaf Singaappoor irraa kaasee Ameerikaatti biyyoota adda addaatti yeroon barachaa turetti muuxannoowwan sanis keessa deema. Jaansee immoo qabsootti hoggaan seenuu qabsoo nagaa irratti qophii godhamaa ture, falmaa biyya alaatti goonaa turre, gara jijjiiramaatti haalonni akkamitti akka dhufan kan jiru hedduu isaa diiteel qabatee kan dhiyaatedha jechuudha. Mata dureen isaa hin gaabbu jedha. Maalidha? Ergaa akkamii dabarsuu yaadde? Egaa ilmi namaa waa hojjettaa, hoggaa hojjettee bira dabarse booda uf duuba laalta. Waan hojjettan hoggaa duuba laaltee madaallii geggeessitu jira. Jiruu siyaasaa kana keessatti aarsaa guddaan kafale. Hojii baay'ee soo hojjedhee milkaa'innas nan qaba. Kana laalee hoggaan madaalu aarsaan kafaleefis waan hin milkaa'ee jiruuf aarsaan sunis garaan hin nyaatu. Kan jedhudha kan biraa immoo hojii hojjechaa ture keessatti namootni aaroo danda'anii gareelee muufatan jiraachuu danda'anii namoota walitti bu'uun jira. Sababni kanaatis qabsoo san bakkaan gahuudhaaf waan ta'eef qabsoo sun immoo boodarra galma waan ga'eef wanni hin gaabbu hin jiru kan jedhu yookiin immoo akka loqota gama baha Oromiyaatitti sheenaan qabu jecha jedhuun kan laalamu no regrets kan jedhu jechuudha. Mana hidhaatti isa barreessite moo eegasii booda barraa'e moo? Mana hidhaatti barreesseetiin achi hidhaan baasaa ture. Booda harkaan hin barreessaa ture. San booda taayip godhame. Yaadatte akkuma hidhaadhaa baheen maxxansiisuudhaaf yaadeen ture. Haalli yeroo san tures haalli biyyattii uummanni qalbiidhaan waa dubbisuudhaaf kan mijatu hin turre. Yeroo suman eeguu asirra geenyee amma immoo dirqama kana caalaa tursiisuun barbaachisu kan jedhuun nama maxxansiise malee manuma hidhaatti hin fixee bahee. Eegan bahee booda waanuma gulaaluuf sirreessuu qofatu hojjetame. Kitaabni kun afaan lamaan qophaa'ee waan tokko guruu baadhee miire? Jalqaba afaan Oromootiin barreeffame. San booda gana afaan Amaaraatti jijjiirame. Afaan Ingiliziitiinis hiikamee jira garuu gulaalamee yeroodhaan gahuu hin dandeenye. Yeroo amma tokko booda kan afaan Ingiliziis ni ba'a garuu amma kan afaan Amaaraatii fi kan afaan Oromoo lamaanuu qophaa'ee jira. Kitaaba uummata barreessite keessatti wanti addatti namni eegu yookiin immoo kana duran dubbanne uummati argachuu danda'a? Waan baay'ee jira. Waan hojjetame gartee waggoonni keessa dabarre kun yeroo waa hedduun saffisaan jijjiiramaa turani. Kanaaf waan baay'ee argatu jedhee yaada. Bakka nufi jirurraa ilaalcha kiyyarraa waan inni yeroo san yaadadhurraa waan hin barreessee fi jedheeti yaada. Tarii haala siyaasa Itoophiyaa keessa jiru irratti waan furmaata keeku waan keessa dabarte waa'ee isaas hin tuqaa? Kitaabni mana hidhaatti barreesse actually kitaaba lama ta'e kutaa lamatti barreesse waa'ee hangammaa keessa dabreefi gara fuulduraatti uummanni keenya biyyi keenya maaliif hojjetame rakkoolee hangammaa mudataa turan keessaa bahuu danda'a kan jedhu sanis barreesse garuu walirratti kitaabni kun amma gara fuula 500tti dhiyaata kan amma bahe kun kaaniin yoo walirratti dabalame gara 1,000 waan ta'uuf bakka lamatti baafne kana amma baasee kan itti aanu immoo bara dhufu bahuu qaba kan jee kan hin hambisee jira. San kanaa geeku immoo boqonnaa tokko gara xumuraa irratti bifa goolabbiitiin kan hin kaa'ee jira. Ina keeka amma tokko garuu diiteel ta'ee karoora sagantaa imaammata kan qabu miti sun bara dhufu kitaaba biraatiin kan bahu ta'a. Torban dhufu keessa Naayiroobii keessa akka eebbisiistuudha kanatti ifa goote tarii Itoophiyaa keessa eebbisiisuudhaaf yaanne turree haalli mijachuu hin dandeenye. Akkuma agartu haalli biyya rakkisaadha. Kitaaba eebbisuudhaaf dhiisi.
namni hafuuruma baafachuuf haala ulfaataa jira. Kanaaf asitti eebbisuun filatame. Actually inni dura gara biyya Awurooppaatti eebbisuudhaaf yaadee ture. Garuu hawaasni asii kun asitti eebbisuu qabna jedhanii na gaafannaan hin ture jee asirraa eegallee sammuu irra Jarmanii biyyoota UK gara Ameerikaatti deemee kan eebbifamu ta'a. Kitaaba kun tarii amma haala Itoophiyaan keessa jirtuun gaafa laallennu amma maaliif eebbisiisuu barbaadde? Addatti akka nama siyaasaatti wanti yaaddee wanti akeekte jira? Egaa haalli siyaasaa Itoophiyaan fooyya'aa jee yaadaan ture. Akkuma yaadatte gaaniidhaa bahuun akka duritti barreessuus dubbachuus dhiisee hojii baay'ee lafuma jala hojjechaa ture. Qondaalonni biyya sanii garuu homaa wanti jijjiiramas hin jiru. Kanaaf kana caalaa eeguun homaa wanti fooyyaan guddaan argamuu waan hin dandeenyeef baafnee hamma tokko uummannis akka irratti dubbatuuf hojii gara fuulduraa hojjechuudhaaf karoorfanneefis uummata wajjinis mari'achuudhaaf diskoors uummata keessatti akka uumamuuf yaadudha. Kanaaf amma kitaaba kanarraa uummati yaada akkamii naa kenna jettee yaadda? Wanni guddaan aadaan waa barreessuu akka jiraatuuf uummata afoolaatti. Garuu waan hin barreessineef gaafa namni sun lubbuun dabru seenaan inni keessa dabre sunis hojiin inni hojjetame rakkoon inni arge bal'oon inni arge achumaan wajjin awwaalama jechuudha. Kanaaf wanni guddaan ani kitaaba kana barreesseef waan inni keessa dabre yoon lafa kaa'e dhaloonni itti dhufu ilaalcha kiyyarraa waan inni keessa dabre irraa waa hubachuudhaan uummata isaatiif nadaran dogongore sirreessa. Hojii gaarii an hojjedhe irraa barachaa uummata keenyaaf bu'aan nuti buufni caalaa dachaan buusuudhaaf isa gargaara jedhee waan yaadeef kanaafin galmeessuu barbaade beekii mana kana hidhaatti yeroo barreessutti yeroo san mana hidhaa san keessaa lubbuun nan bara jedhee yaadaan turre. Kanaaf wanni ani keessa dabree na wajjin awwaalamuun qabu yaada jedhuun barreessee baasaa ture. Boodas kaammas hoggan laalu wanni barraa'e kun uummata bira gahuun dhaloota dhufuuf waa takka guduunfuu ta'a jedhee yaadeetiin bifa saniin dhiyeesse. Mana hidhaatii lubbuudhaan nan baay'ee yaadneette tarii addatti wanti kana dura nuti hin dhageenye wanti si mudatee jira moo haalli manumti hidhaa si hin mijanne? Waan baay'ee jira kitaaba keessatti agarta. Gaafuma qabamne irraa kaasee gaafuma qabne sanuu lubbuudhaan qabamne mana hidhaa seenuun raajii waaqaati. San boodas mana hidhaattis waa hedduu ture kana hunda keessa dabree bahuun kiyya lubbuun bahuun kiyya anaa ona ajaa'iba. Garuu yeroo mana hidhaa ture sanitti wantoonni dhaga'amu, wantoonni an argu, wantoonni odeeffannoon nagaan irraa ka'ee lubbuun achi keessaa bahee seenaa kana himuu nan danda'ee waan hin yaadneef barreessee. Kan biraa immoo manni hidhaa yeroo sii kenna akkuma beektutti. Yeroo tasgabbooftee barreessuudhaaf qabda. Hojii biraas hin qabdu. Barreessuuf dubbisuun alatti. Kanaaf saniifis na gargaare. Akeekni guddaan garuu mana hidhaa san keessatti yoon mana hidhaa san keessaa lubbuun bahuu baadde manni keenya waan tokko waan an keessa dabre akka beekuu fi dhaloonni dhufus akka waan tokko irraa hubatuuf. Waggaa dheeraa kaaftee asirratti namoonni siyaasa keessummaa Oromoo keessa jiranii waggaa dheeraa siyaasa keessa turanii kitaaba tokkollee kan hin barreessine jiru waan dhaloonni irraa baru lafa kaa'uu dhabuun kun ni mul'ata. Kanaafuu akeeketti kitaaba kanatti barreessite keessaa tokko waan kanaaf fakkeenya kaa'uudha jechuudha. Yeroon dargaggeessa turetti amma qondaalota hoogganoota keenya uummata kana hoogganaa turan baay'ee isaanii obbo Galaasaa, obbo Leencoo namootaan argu hundumaa waan keessa dabran akka barreessan itti waachan ture. Amni tokko barreessaniiru garuu guututti hin barreessinu. Dhaloonni seenaan hin barraa'in in irraanfatama beektaa in haqama. Wanni namni keenya uummanni keenya keessa dabre waan xiqqoo miti beektaa. Waan xiqqoonis hin hojjetamne rakkoon xiqqoo keessas hin dabarre seenaan hoogganoota keenyaa seenaan qondaalota keenyaa seenaan abboota keenyaa mataadhaan koo barreeffamee waan irraa barannuuf qabna waan gaarii isaan hojjetan irraa ittiin boonuudhaaf gabbisuudhaaf dogongora isaan hojjetan immoo irra deemnee nuti immoo akka hojjenne sirreessuudhaaf nu fayyada. Kanaaf natti dhaga'ama ture isaan barreessuu dhabuu isaaniitiin. Atis dargaggeessa yaadattu malee yeroo qabsoon qeerroo eegaluudhaaf ka'usan seenaa Hayilee Fidaa barreessaan ture. Waan hagammaan xumurre gara fuulduraa yoon yeroo argadde tarii kan hin fixu. Yaadannoowwan inni yeroo san Hayilee Fidaa jechuun nama baay'ee barreessaa turedha. Tarii terminoloojii siyaasaa ifni Itoophiyaa keessatti fayyadamnu kana hedduu isaa kan uume isa. Dayaarii isaatirraa kaasee xalayoota inni namoota walii barreessu namni tokko naa kennee isarratti barreessan ture. Baay'een
natti dhagahame namni kun osoo seenaa isaa barreesse namni baay'ee nama waa'ee Hayilee Fidaa maqaa qofaan beeka malee waan inni keessa dabre akkaataa yaadni isaa itti guddate keessa Wallagga Arjoorraa kaasee hamma biyya Jarmaniitti hamma biyya Faransaayitti waan keessa deemaa ture odoo barreessee tarii anaaf karaan gabaabachuu danda'a ture osoon waan Hayilee Fidaa keessa dabre Baaroo Tumsaa keessa dabre Jaarraa Abbaa Gadaa keessa dabre barreeffamaan kitaabaan kaayamee baran haayiskool turetti yookiin immoo baran yuunivarsiitii jalqaba seenutti osoon dubbisee jiraadhe dongorootaan hojjedhe tokko tokko hojjedhuun ture karaan dheeraa deeme tokko naa gabaabachuu danda'a ture jechuudha. Kanaaf ani immoo osoon lubbuun jiru waan kana yoon barreesse dhaloonni na boodaan dhufan narraa baratanii karaa narra gabaabaa saffisa narra jiruun akka mataa isaaniittis hawaasa isaaniitiifis waa jijjiiru jedhee waan yaadeef barreesse. Soolii guddaa galatoomi. Xillee galatoomii.